Maashaallah, akkas kun Ustaaz Waliid, jazakallahu khayran. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين آمين. أيه، ترجمة المؤلف، seenaa gabaabaa muallifee abbaa Buluuqul Maraam buluuqa kaayeeti wal isin barsiifna gabaabinaan. Inni kuni al-imaamu al-allaamatu al-haafiz, imaama guddaadha. Allaamaa jechuun nama ilmii hedduu, ilmii islaamaa wali qabateeni allaamaa jedhaniin. Caalima jechuun irra guddaadha maqaan kun. Facaala jechuudha, siiqaan tun mubaalaghi waan jedhaniiniif. Al-haafizu nama hedduu hadiisa kuma hedduu haffase boo. Abul Fadli kajaaniin Ahmad ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Hajar al-Asqalaaniyyi. Asqalaani biitisaa. Asqalaanii jechuun magaalaa Gazzaa ta akkanatti tumamaa jirtu tanarraa gara kaabaatitti afaan baharaatti achi dhiyaattee argamti. Wa Asqalaanu bifathi al-ciini wa sukuuni as-siini wa takhfiifi al-laami madiinatun min a'maali Filisxiin. Biyyoota Filisxiin irraa, biyyoota bulchiinsa Filisxiin jala turte keessaa takka. Qarba Gazzaa kunoo inni nu hime. Qurba Gazzaa, magaalaa Gazzaatti dhiyaattee. Inni al-Masriyyu Shaafi'iyyi, inni nama Misraati, madhabni isaa madhaba Imaamu Shaafi'iiti. Wulida fi Misra, biyya Misraa keessatti dhalate. Fil yawmi thaanii ashara min Shacbaan, guyyaa 22ffaa, yawmi thaanii ashara, guyyaa 12ffaadha baatii Shacbaanirraa, amata caama 773, amata 773ffaadhaati dhalate. Wanasha'a bihaa, achumatti guddatee Asqalaanitti. Fatuwaffiyat ummuhu fi xufuulatihi, haati ijoollummaa keessatti irraa duute. Thumma tuwaffiya abuuhu fi sabaah, ijoollummuma isaa keessatti abbaan isaatis irraa du'e, hiyyummatti guddate. Diraasatuhu, hiyyumma guddate jechaadha inni. Diraasatuhu wa mashaayikuhu, barnoota isaatii fi ulamoota inni irra barate yoo laalle. Dakhala al-kuttaaba, madrasaa ni seene, madrasaa khaxxii nama barsiisanii, ijoollee odoo xixiqqootti madrasaa waa qaraa'isan. Ba'da an akmala 5 siniin, amata 5 eega guutee booda gaa. Fa akmala hifdha al-Qur'aan, Qur'aan achi keessatti haffaze. Huwa ibnu 9 siniin, ama 9tti Qur'aana haffaze. Wa hafiza kathiiran min mutuun al-ilmi, matnii ilmiilee illaa kitaaban ilmiitirraa hedduu haffaze ammaas fi sabaa ijoollummaa keessatti. Wa minahaa, kitaaboota inni haffazerraa, al-Cumdaa kitaaba jedhaniin, wal-Haawi as-Saghiir faa, wa Mukhtasar ibn al-Haajib faa, wa Mulhat al-I'raab faa, kanneen ijoollummaa keessatti haffaze. Wa akhadha al-ilma, ilmii ni barate, min adadin kabiirin min al-ulamaa'i, lakkoofsa warra hedduu ta'an, ulamoowwan min ashhuriin bebbeekamoon isaanii nama hedduu irraa qara'e. Garuu isaan keessaa ulamaan bebbeekamoon inni irraa qara'e keessaa tokkoffaan As-Siraajul Bulqaanii, Sheekha Siraajul Bulqaanii jedhaniin faa. Tafaqqaha alayhi, isa irratti fiqhii hedduu irra qara'e. Lammaffaan As-Siraaj ibn al-Mulaqqin, isarraayis ni qara'e. Waqad ikhtassa bihi walaazamahu, sheekha kana akka sheekha isaatti qabatee yeroo hedduu bira ture. Sadaffaa Abdurrahiim ibn Raziin, Abdurrahiim ibn Raziin biratti illee qara'e. Maal irra qara'e? Sami'a alayhi Sahih al-Bukhari, Sahih Bukhariiti isa biratti dhaggeeffate, isa bira qara'e. Afraffaa Al-Haafiz al-Iraaqii, Haafiz al-Iraaqii jedhanii nama caalima guddaa abbaa alfiyyaa san qabo, alfiyyaa musxalaha hadiisaa keessatti kaayasan, waa hedduu taarika jajjabaa qaba. Haafiz al-Iraaqiin isa biratti hedduu qara'e. Laazamahu naxwa 10 siniin, waggaa 10 isa bira taa'e. Memma namni kun maal qara'e ilaalaa gaa bar, duruu ilmii waan silaa ta'e nuti fixee hukka keenyatti bar. Waggaa 10 eegas booda isa bira ka'e. Wa akhadha anhu jamiica masmuucaatihi, waan silaa qara'an hunda achirraa dhaga'ee fixe. Shanaffaa Aljamaal ibnu Zahiiraa irrattis qara'e. Akhadha anhu fi Makkata al-Mukarrama, Makkatti bira taa'ee irraa qara'e kanaas. Al-Izz ibnu Jamaa'a irraayis qara'e. Akhadha anhu wa akthara min al-akhdhi anhu, hedduu irraa qara'e isaas. Al-Hammaam al-Khuraazmii irraa qara'e kanaas. Al-Fayruuz Abaadii irraayis qara'e, saahiba al-Qaamuusi, abbaa qaamuus ka ta'e. Akhadha anhu fi culuumi al-Arabiyyati, eega qaamuus nama qaamuusa yookaan gartee seerluga wanni maal jettani, dictionary afaan Arabaa kan nama barreeyse, isan irratti ilmii Arabiyyaadha hedduu irraa qara'e. Saglaffaan Ahmad ibn Abdurrahman al-Ma'ruf ibn Hisham, ibn Hisham irraayis qara'e. Kasalafihi, akkuma gartee. Feyruuzabaad faarraa abbaa qaamuus kana faarraa qara'etti akhadha anhu culuuma al-arabiyya, achirrattis ilmii qara'e, gaawwa nahwii sarfii tana hunda irraa dhukkeesse jecha. 10ffaa, Al-Burhaan At-Tannuukhii, Sheekh Al-Burhaan At-Tannuukhii irraa itti maal irra qara'e? Akhadha anhu al-qiraa'aata sab'a, qaraatii torban isa bira qara'e ammaas. Allahu akbar! Mee ilmii tamtu lafaaf yoo haftee ilmi nama kana lafatti hay nama meeqa irraa arabiyyaa qara'e jalaal? Izz ibn Jamaa'a, Ibz ibn Jamaa'a, Al-Hammaam Al-Khuraazmii, kun warra fiqii fi usuulaan na fakkaata. Fayraz Abaadii warra Arabii irra qare. Ahmad ibn Abdurrahmaan ibn Hishaam irraa illee Arabii qare. Al-Burhaan At-Tannuukhii irraa tajwiida qaraatii torban irraa qare. Wabiljumlati, jumlumatti, faqad akhadha, dhugaa fudhate, wastafaada, faaydeeffate, an a'immati asrihi fil bilaadil masriyya, sheekkoota gaafa san biyya Masraa keessa jiru hundarraa, warahila ilaa ghayrihim fi buldaanihim, warra biyya san hin jirrees tokko tokkotti bira deemee irraa qara'e. Rahala ilaa bilaadin kasiira, biyya heddu deeme. Kullahaa, biyya deeme kana hunda, fi talabil ilmi, ilmii barbaaduu qofaaf deeme. Wa tahqiiqi masaa'ilihi, masaalaalee ilmiidhaa ta isa dhibde haqqaquudhaaf jechuun tahqiiqa yookaan maal jedhaniin investigate godhee takka takkatti waan isa dhibe san, waan biyya Misraa keessaa dhabame, aalima ilmiin san bira jirtu takka takka deemee adda baafatuudhaaf. فمن البلدان التي أقام فيها، biyya inni keessa taa'e mee dhaggeeffadha ammaas. الحرمان الشريفان، harama lamaan Makkaa fi Madiinaa keessa taa'e, Makkatal Mukarramaa keessatti. وصلى التراويح في المسجد الحرام، masjid taraawiillee salaatee jira amata 785. وسمع صحيح البخاري في مكة المكرمة، Sahih Bukhaariitillee achitti dhaggeeffatee jira. على المحدث عفيف الدين النيسابوري irratti qara'ee jira. ثم المكي، وتردد على مكة المكرمة مرات للحج والاعتمار، hajjii fi umraadhaaf ammoo yeroo hedduu deddeebi'e. Lammaffaa, biyyoota inni keessa taa'e irraa دمشق، Damascus magaalaa jettaniin tan Suuriyaadhan. وجد فيها بعض تلاميذ مؤرخ الشام ابن عساكر fa. Ibn Asaakir jechuun nama hadiisaa guddaa beekamaa, muhaddisa beekamaa sanarraa. وأخذ فيها عن ابن الملقن والبلقاني، Ibn Mulaqinii fi Balqaanii faa achitti qara'e. Sadaffaa, Beyt al-Maqdis kanas taa'ee. وكثير من مدن فلسطين، magaalota biyya Filistiin hedduu, Naabulis faa, Khaliil faa, Ramlaa faa, Khazzaa faa. واجتمع بعلمائها واستفاد منهم، culamaa hunda arkee achitti waan silaa qara'anuu fi waan wal gaggaafatan hunda ilmii irraa fudhataa ture jecha. Afraffaa, Sana'aa, biyya Yaman Sana'aas deemee. وبعض البلدان اليمن، biyyoota Yaman magaalota hedduu keessa قرأ على علمائها، ulamaa biyya san keessa jiru hunda irra qara'ee. واستفاد منهم، irraa faayideeffate. كل هذا في طلب العلم والأخذ عن كبار الشيوخ. Biyyoota amma dubbanne tana takka naggadaa fi haajaa biraatiif hin dheyne, dalagaa barbaada hin dheyne, ilmii barbaada qofa dila kana deeme jechuudha. Allahu akbar! أعماله، hojii isaa, waan inni dalage ammaas gaa. Namni tokko hoggaa dila kana barate waan dalaguu qabaa miree jiran, maal dalagee jechuu wayafa ni dalagee jechuudha. والله السلطان المؤيد نيابة القضاء عن جلال الدين البلقاني، isarra kaayee mootummaa mana murtii olaanaa biyya Misraa qabi jaaniiniiti irra kaayan. Jalaaluddin al-Balqaanii namni jaa'u eega gartee du'ee booda isarra kaayan. ثم عرض عليه قضاء البلاد المصرية، biyya Misraa kana mana murtii Supreme Court qabii jaaniin, because barnoota dila kanatti qabare. في عام، bara 826 keessa. فقبل، ni qeebale duba gartee. وندم، eegas booda maaliif dalagaa tiyyan ta'in tana fi seena jiyeeti seenaawe. على ذلك، sanarratti. ثم بعد سنة واحدة، ama tokko booda، استقال عنه، mansiba san yookaan mootummaa itti kenname san maal godhe yoo irraa deebiseeti resign godheet irraa deeme. ثم ألح عليه في قبوله، yaaboo namni sirra beeku hin jiru, wanni biyya tun bultuun shari'aadha, diina kana siif beekaa jaanii eegas boodaa kadhaa jabduudhaan ammas kadhatanii. فرأى الأمر متعينا عليه، dubbiin gaa isa qabattee waan tana gannaa haqaan godhadha jechuu hoggaan fi beekee, waan kana islaama gargaaruun qabaa beekee. فقبل الولاية، haareetti ammas Supreme Courtii jaajii olaanaa ta'eeti biyya Misraa tajaajile. وفرح به الناس فرحا عظيما. Ibnu Hajartu courtii san mataa gubbaa taa'e hoggaa jaan ummanni akka malee itti gammadan duba. Thumma ziida fi wilaayatihi. Eegas booda mootummaan kun itti dabalame. Fadamma ilayhi qadaa'ul bilaadi shaamiyya, biyyoota Filistiin, Suuriyaa, Lubnaan, Ordoniin jennuun kana hundaafuu jala galchan, naannaawa mootummaa isaa jala galchan jecha. Naannaawa mootummaa bakka inni gartee itti jaaj godhu jala galchan. Namni kana hundaa dhumti koortiin yoggaan ifi dhufan isatti bira dhumte jechuudha dubbiin. Hattaa qabila caam, hanga qeebalutti amata 833. Wamaa zaala hiinan yaquumu bilqadaa'i. Aboo, yoggaa dubbiin itti jabaattees, wanni tun ibaadaa fi diin kiyyarraa qaraasisuu irraa na shaakalte yoggaa jees, resign uma godha. Uummanninis numa kadhatattuma deebisan. Haaluma akkasitti wahiina yatrukuhu, yeroo takka takka inni ofirraa didee gukaanis ittuma kadhatan. Wadhalika likasrati shagabi watta'assubi wal ahwaa'i. Namaatu akka malee yaboo inni nuu deebi'uu qaba, nuu deebi'uu qaba jedhanii uummanni yoggaatti lallaban gaa irraa qeebaleetuma ta'a. Hattaa balagat sanatu sinwu qadaa'ihi, barri inni Supreme Courtii kana gubbaa taa'e, 21 sana, bara 21, ba'da intahat ilayhi riyaasatul qudaat. Kaa kun Supreme Courtii tahee akkasitti taa'uun isaa eega dhumte jecha. Wa kaana aakhiru wilaayatihi alqadaa, kan akkasitti mana murtii kana qabee taa'uun, fil yawmi thaamini min rabii'i thaani, guyyaa lammaffaadhaa baatii rabii'u thaanii irraa amata 852ti. Ammaas wantoota inni bakka inni waa itti barsiisuudhaa fi itti khutbaa godhuu ture. Kamaa wallaa min al-a'maali, hujii al-khixaabata fil jaami' al-azhar. Jaami' al-azhar, jaami'atul azharii fi jaami' al-azharatti. Jaami' al-azhar jechuun masgiiduma, masgiida guddaa Azhar kana gaafa san. Achi keessatti illee khutbaa godhuu. Al-khixaabatu fi jaami' Amr ibn al-Aas fil Qaahira. Masgida guddaa jaami'a Amr ibn al-Aas keessatti illee khutbaa godhuu. Mansib al-iftaa'i bi daaril adl. Ammallee gartee fatwaa godhuu, daarul adlitti illee fatwaa godhuu. Waan akkana akkanaa kana keessa hojiidhaa bakka hojiitti ummata islaamaa tajaajiluu ture. Mu'allifaatihi, kitaabban inni barreesse. Al-Haafiz ibn Hajar, Haafiz ibn Hajar namni jennuun kun, razaqahu Allahu ta'ala fi mu'allifaatihi miizaat, Rabbiin guddaan isa razzaqe waan inni allafe, kitaabban inni barreesse maxxansaa isaa keessatti addummaa waan garaagarummaa qabu takka Rabbi isa razaqe. Qabla an tuujada li ghayrihi, odoo namni biraa hin arkatin kaa, waan namni biraa hin arkatin arkate. Fa innahaa jama'at min as-si'ati, bal'inaa fi wattahqiiqi, ammallee gartee haqqaquu waa hedduu wanni isiin haqqaqteetu jira. Maa lam yakun li ghayrihaa, waan namni biraa hin qabne waa hedduu if keessa qabattee jira. Fasaara laha alqabuulu taam, akka malee addunyaa tana bahaa fi dhiha, seensaa fi kaabaa fi kibbatti namni akka malee qeebale kitaabbansaa. Wal intishaari alcaammi fi hayaatihi, oduma inni jiruutu kitaabbansaa addunyaa irra faca'e. Wa hatta al'aana, ilaa hanga guyyaa arraa jirru kanatti, falaa najidu baahisan, nama researchii godhu ka islaamaa tokko, ka ilmii islaamaa irratti waa researchii godhu, ka doktoreetii fudhatu, ka maastara godhu, ka digrii fudhatu kun hundinuu, walaa mu'allifan, nama kitaaba maxxansuus haa ta'u, illaa yactamidu calaa kutubihi, kitaaba isaarra yoo irkate malee namuu hin taane. Namuu deemee kitaaba Ibnu Hajar maal inni jee dhiiroo jee ilaalan. Wa min ashhari mu'allafaatihi maa ya'tii, kitaabban inni maxxanse irraa gurguddaa fi beekamaan kanneen asii gadiiti. Tokkoffaa, Fathul Baarii bisharhi Sahiihil Bukhaarii. Fathul Baarii sharii Sahiihul Bukhaarii kan jennuun kana kaaba guddaa fi beekamaan isa kana. Alladhii ya'tabiruhu al-muhaqqiquuna, warri waa haqqaqu, warri waa tadqiiqa godhu hundinuu ni ilaalan kitaaba kana, anfa'a shuruuhil Bukhaarii, irra faayidaa kannaa kitaabban Bukhaarii sharii irratti katabame hedduu jiru keessaa ka irra faayidaa kannu isa jaanii ilaalan. Qaala al-Haafizu fil Fathi lama qifa alaa ismihi, uma jaa gartee kitaabban shariin Bukhaarii ka nuti irra qaraanilleen Qusxulaaniin yoggaan ifi fudhatu isa kanarraa fuudhee warra gartee muhaddisootaa kana namoota hin beekamne. Qaala al-Haafizu lama qifa alaa ismihi yoggaa jee, Haafiz Ibnu Hajar bar nama kana maqaa isaan hin beekne jee yogguu jee, nama san numaa hin barbaadan jechuudha. Isaa ol namni beeku hin jiru. Hattaa qaala ba'aduhum, hanga gariin isaanii jiru takkatti, inna sharha al-Bukhaarii, shariin Bukhaarii, Bukhaarii sharrahuun, Bukhaarii explain godhuun, ibsuun, deynun alaa ummati Muhammadin, deyni yookaan liqii ummata Muhammad irra jirtu jee namni tokko, namni gariin. Lam yuwaffahu, deynii san namuuf irraa hin galchine, illa al-Haafiz Ibnu Hajar bi Fathil Baarii, Haafiz Ibnu Hajar. Fathul Baarii irra kaayuudhaan isa qofaatu firraa galchee hanga namni ji'u takkatti jecha. Lammaffaa, kitaabota isaa keessaa Tahziibu Tahziib jedhaniin. Kuni maali? Kitaabban huwa jam'u taraajim rijaal al-hadiisi wa bayyana muqaamaatihim wa manaazilihim jecha. Kitaabban akkaataa amma gartee kitaaba Ibnu Qayyim Zaadul Ma'aa kana irratti hoggaa barannu, akka namoota hadiisa kana odeessuu, darajaa isaanii, sadarkaa isaanii, ilmii keessatti gahee isaanii, kana hunda kan warra meejar godhu jechuu kitaabni san. Waan warra hadiisa odeessee hunda achi keessa fuudhee ol baasee gabbuusee namoota waan isaan fakkaatan lafa kaayuu. Kan sadaffaanis Al-Isaabatu fi Tamyiizi Sahaabaa kan jedhu, kunilleen sahaabaa adda baasuu keessatti waan isaan itti adda addummaa qaban san, bayyana murawwiyyaatihim wa man akhadha anhum, waan isaan odeessan hadiisaa fi namoota isaanirraa qara'e hunda tamyiiza godhee adda kaaye kunis. Afraffaan Buluughul Maraam kan amma nuti qara'uu deemnu kana, min adillatil ahkaam, daliila ahkaamaa irraa ka ta'e, wasayaati alkalaamu alayhi inshaa Allahu ta'aalaa, buluughni waan fakkaatu gara laaluu yaala. Wabiljumlati, akkuma waliigalaatti hogguu laalle, faqad balagat mu'allafaatuhu, kitaabni isaa ka allafame ni gahe, naxwa 150, 150 ol kitaaba maxxanse qaba sheekni kun. Yaaba umruma tana keessa tam keessa kaamee laala laala. Umriin teenya amma yeroo matti biddeena keenya secure goonuu nu gahuu diddeemre laala. Waggaa 21 Supreme Court keessa yeroo yerootti odoo irraa bu'u, odoo irra deebi'u achirra taa'een akkasii wajjin kitaaba 51 maxxanse laala. Aglabuhaa fi tahqiiq sunnati al-mutahhara, irra hedduu hadiisa rasuulaa keessa kaa'e, riwaayatan wa diraayatanittis. Ibnu Hajariin kun mafkharatun min mafaakhiri zamaan, waan namni islaamaa ittiin dhaadatuu qabu tokko, ka addunyaan irraa ittiin dhaadatuu dandeessu, wa ilmun min a'immati islaam wa calamun min a'immati islaam, waan aboo gaa alaabaa takka yookaan alama milikkeeta guddaa tokko kan ummanni a'immaan yookaan imaamman islaamaa qaban, wa ra'iisun min ru'asaa'il ilmi, pirezidaantiilee ilmiitirraa tokko guddaanis. Nafa Allahu ta'aalaa bi'ilmihi, Rabbiin nu haa fayyadu ilmii isaatiin, min takhriiji talaamiidil kibaar, nama gartee barattoota gurguddaa hunda baasee addunyaa tana irratti ummata islaamaatiif dhiyeesse. Wa min ta'liifil asfaari, waa hedduu ummataaf dalage. Wa haadhihi tarjamatul muujizatu, wanni seenaan isaa gabaabaan asirratti goone kuni, laa tuufiihi haqqahu, isa geessee silaa isa haqa isaa fixuu hin dandeessu, walaa tuzhiru mazaayaahu, aboo waan Rabbiin kennaa addaa isaa kanne sun hunda hin mul'iftu, walaa tubrizu fadlahu, caalmaya isaatillee hin mul'iftu. Waqad afrada lahu kathiirun min alculamaa'i. Yoo seenaa isaa baruu feete gaa, nuti seenaa gabaabaa wanneenneef kana laal, seenaa gabaabaa isaa wanneenneef kana, culamaa hedduutu irra katabe, walhuffaaz, ummanni akka malee ilmii haffazee, attasaaniifa fi tarjamatihi, walaloo dhedheertuu tarjamaa isaa yookaan seenaa isaa irratti kakaayan jiran. Wa ahsanu man kataba, irra bareechee namni katabe keessaa, tilmiizuhu, barataa isaa beekamaa alcallaamatu Sakhaawiin, fi kitaabihi sammaahu Aljawaahir waddurara fi tarjamati Alxaafiz Ibnu Hajar jee kitaabatti kaaye boo. Yoo seenaa Ibnu Hajar baruu feete, Aljawaahir waddurar fi tarjamati Alxaafiz Ibnu Hajar ajuusan laaluu dandeessaa jechuudha. Tuwaffiya rahimahullahu ta'ala, inni kun amrii Rabbi gara fuula Rabbii ni deeme, biyya Misraa keessatti Zulhijjaa 28 bara 852tti, wadufina, ni awwaalame, Bilfiraaqati Sughratti awwaalame, biyyuma Misraa keessa jecha. Buluughul Maraamiin kun, kitaabni amma qara'uu deemnu kunis, kitaabun mubaarakun, kitaaba barakaati dhugaa Rabbii, mufiidun, ka hedduu faayidaa qabu, ma'a sigari hajmihi, qaamni isaa xiqqaatuudhaa wajjin, hawaa, wali qabata, maa yughnii ani taxwiili, waan silaa dheereysanii namni dheerina keessa hamma barbaaduudhaaf rakkatan gabaabummaan kun wali qabata. Wa aqbala alayhi alulamaa'u, ulamaan kitaaba kana akka malee irratti fuula deeffatan, fuullee isaanii deeffatan, qadiiman wa hadiisan, duriis arraas. Waggaa amata 700 dabre kana islaamni akka jiru kitaaba kana harkumaa qaba. Tuni barakaa Rabbiin, qeebaltii Rabbiin ulamaa islaamaa gariidhaaf kanne waan ajaa'iba isinitti ta'u. Duuna ba'dihim. Falaa tajidu halqata caalimin. Bakkuma takka masgiddan addunyaa tana keessa jiru, bakka ilmiin itti qara'amtu keessaa inuman agartu siin jaa. Illaa wa kitaabu Buluughul Maraam. Yoo kitaabni Buluughul Maraam jennuun kun fi ra'asi qaa'imati duruus, barnoota baratamu san mata duree isaa kan ittiin jalqabamu yoo ta'e malee. Haqiiqaa dhugaatun. Hoggaa arba'iina qaraanee majlisan biyya teenyaa kan Oromiyaa keessattis buluuqumaatti aana. Akkanuma jara keenyaan keessan dhageessanitti biyya addunyaa tana hunda keessa akkas. Riyaanni akkas, kan Ibnu Nawawi arba'iinni akkas. وأقبل عليه الطلاب بالحفظ. Barattoonni kitaaba kana haffazuudhaan akka malee itti fuulleeffatan. والتداول, harkatti idduu isaanii naanneessuudhaan. واستغنوا به عن غيره, kitaabban akkana fafakkaatu qara'uurraa kanatti if dursan, kanumaanii if gayan. من أمثاله, khasla akka fasaa fafakkaatu. فصار له قبول, qeebaltii Rabbiin dachii keessa kaayeef. وعليه إقبال, itti fuulleeffatullee Rabbiin kaayeef. حتى استفاد منه في كل عصر, zamana jiru hunda keessatti namni irraa faayideeffate duuba. الجم الغفير jechuun ummanni lakkoo isaan hedduu ta'an. فلما أنشئت في بلادنا, hoggaa biyya Suudii tana keessatti abbaa sharii kanaatii jaamma biyya Suudii tana keessatti hoggaanii fi macaahinni cilmiidhaa hoggaanii fi hundeeffamte, والكليات الدينية, kolleejiileen diiniis hoggaa hundeeffamte, صار هو أول كتاب يفضل تدريسه وتقريره. Kitaabni dura kollejjii keessa ol seenee as keessatti akka fiqitti haa baratamuu jee kitaaba kana tahee jedhuba. Waliigallee jala keenya. ولهذا الكتاب الجليل ميزات عظيمة نافعة ليست لغيره، نورد بعضها فيما يأتي. إذا كتاب وجه والبرو أما كن كتاب وجه والبرو إيجا ترجمة مؤلف إلى في أهمية أنقص تكتبنه كتاب خنا وجه والبرو واتقرأ دبنه جو. مقدمان كتابات ابن حجر كاي ودون تين تم تنمور شرير كاي ابن حجر كتاب خنا قاقا يتوقف. بين مؤلفه مرتبة الحديث، حديث سلا odeessu kana hunda darajaan isaa sahiha moo hasani moo daciifa jechuusan inni nuuni dubbata jechuudha. رواه فلان gaje hadiisni kun sahiha yookaan hasani yookaan daciifa ifuma isaatiif itti kaa Ibnu Hajar. بما يغني الطالب عن الرجوع إلى غيره, bakka biraa keessa barbaaddee hadiisni kun sahiha moo daciifaa sin barbaachisu, inni nuu jeeeti akkasii odeessa. Lammaffaa, اقتصر من الحديث على الشاهد. Hadiisa kana hoggaa fidu akkana wal baruu qabdan gaa jara keenya, tana naa qabadhu laal, kitaaba kanatti ol deemtaa mi boota akkasi tana naa jala murii qabadhu laal. اقتصر من hadiisa kana hoggaa fidummaas inni hanguma baaba fiqii inni kaayee sadii wajji deemu fida. Fiqiin nuti jennu tun amma kitaabu xaharaati hoggoyyee wanni san fiqiidha. Xaharaa, fiqii xaharaarra lakkaatu, beekumsa xaharaarratti rarra'uu san dubbachaa jirra. Wanni san maal barbaaddi? Daliila barbaaddi jechuudha. Daliila san keessaa inni hadiisa hanguma xaaraa san dubbatu keessaa fidaa jee. بالمعنى المقصود, ma'anaa gartee hamilamaa ta'eef. فحصل من هذا الإيجاز والفائدة, waan gabaabsee hangasuma irraa dubbata. إذا كان للحديث روايات أخرى, حديثni yoo riwaayaa biraa tan mutaaba'aa biraa qabaattu, ziyaadaa yoo mufiidaa qabaate, ziyaadaa faayidaa qabdu yoo qabaate, san baaba san keessatti hidhee. وزاد مسلم وفي رواية, akkana jeeti ziyaadaa san fide jechuun. Walii galleeme akkasitti kaayaa jedhuba. بإيجاز ووضوح فجاءت روايات الحديث في المسألة تتم بعضها بعضا. الروايات سندوبا تدوران دبت حديث duraan dubbate sanirra ziyaadaa hadiisa biraa keessa yogguu harkate ziyaadaa sana akkasi faana fida, tokko tokko laaluu teenyaa jechuudha. Aya, afraffaa, akka inni itti hadiisa baasu keessaa انتقى الحديث, hadiisa ni filate yookaan ni calale, الكتاب, حديث الكتاب ni calale, من دواوينه, kitaabban gurguddaa abboottii marji'a Bukhaarii, Muslim, Abu Daawud, Tirmidii, Nasa'ii, Musnad Ahmad kana keessa dhaqee achi keessaa baafatee fide jecha. Bakka biraa kitaabban xixiqqaa akkasaa irraa fuudhanne madda dhaqee tuma madda irraa fidate jechuudha. Masalaa keessatti وأمهاته المعتبرة التي أشهرها, kitaabban inni keessaa fudhate keessaa beekamoon Musnad Ahmadii fi Sahihaynii fi والسنن الأربع, sunan afran. Shanaffaa, يصدر الباب غالبا بما في الصحيحين. يصدر الباب غالبا, irra hedduu baaba gama duraatitti hoggaa wanni inni fidu kun waan hadiisa Bukhaarii Muslim keessatti jiru yookaan tokko isaan lamaanii keessatti ka jiru yookaan sunana keessatti ka jiru dura fidaa jee. Baaba hoggaa dubbate ka baaba san jalatti hadiisa fiduu qabaame. Hadiisni gara baabaatti aanu kun irra guddaa hadiisa sahihatti fidaa jee jira keenya. Jahaffaa, yatatabba'u al-ilal al-mawjuudata fil hadiisi, illaalee yookaan dhukkuba hadiisan kana keessa jiru, daciifummaa fi shaadhummaa fi munkarummaa fi iqlaabummaa fi wantoota sila hadiisa daciifsan kana jala deddeemee laala. Jahaffaa, torbaffaa, وإذا كان للحديث متابعات أو شواهد, hadiisni inni fidate san yoo xiqqoo laafaallee ta'e, hadiisa saniif yoo shaahidni biraa kasan jabeessu jiraate, جاءت فائدته من حيث الجمع أكبر من حجمه, ni fida sanis jechuu, yookaan ishaaraa itti godhaa jee, hadiisa ishaaraatti qubatti laata, hadiisa akkasii kan akkanaati jira jee. Saddeettaffaa, رتب المؤلف كتبه وأبوابه, ni tartiiba kaaye kitaabban isaatii fi kitaaba baaba buluuqa kana baarabar kutuba jechuun kitaabu xaaharatii fi baabul eenyu baabul maa'i kana haa jennu, akkasi kaaye. Hadiisawwanis akkasi kaaye, على كتب الفقه, akkaataa kitaaba fiqiitirra kaaye, ليسهل على القارئ مراجعته, nama qara'u irratti deemanii ilaaluun akka mijaa'uuf. Amma asirratti wanni isin alaa hunaa hubachuu qabdan, fiqimmaan tunuu maali? Maali fiqiin tun? Hoggaa kitaabu salaati, kitaabu xahaarati hoggaa jenne kaa kun fiqiidha jennaan. Fiqa kaa tun. Akkaataa xaharaa dubbatuun fiqii. Haaya, akkana odootan jechuun hadiisatti fiduun daliila itti barbaadu. Buluuqul Maraam hongogiyaa yaadaa jeetii jaamee jeemire, من أدلة الأحكام, daliila ahkaamaatirraa. Amma xaharatuun akkaataan itti xaharan tan ahkaama mataa sii qabdi. Ahkaamni mataa isaa san daliilaan haragga'e ta'uu qaba kaa. Kanuma kanaaf namni tokko ahkaama jee yoo katabee, akkaataan itti xaharatan akkana jee, akkaataan itti salaata yoo akkana yoo jee, haya, dhugaadha, ahkaama kana fidde, seera kana fidde, eenyu jee jennuun iree daliilaan gaafannu. Sani gaa Ibnu Hajar Buluuqul Maraam من أدلة الأحكام, daliila ahkaamaatirraa jee kaaya jechuudha. Walii galleeme. Saglaffaan ammaas, جعل في آخره بابا جمع فيه, kitaaba buluuqaa kana hoggaa fixe gama boodaatitti baabban hanga tokko walitti qabee, kitaa hadiisan qalbii nama jiisu, hadiisan aadaaba keessa barbaachisaa ta'an, kan gartee nama sirreessu, akhlaaqaa fi suluuka namaa jechaadha, akkaataa namni kun itti deemu. Kaa xaharuma qofaa fi waa'ee hakaamaa baratte ati bilii mataa ol dhaabdee deemtaa? Lakkii, nama akkasii ta'uu qabda waan jiru jala muree si qaraasisee jechuudha achi keessattis kaa. Haaya, بطلاب الفهم akkas egaa tagama biraatiin wanni itti deebina jechuudha. Manni kitaabni wanni mataa isaa qaba. Khutbaa mataa isaa qaba. Khutbaa buluugaa Rabbi jee rasmiyyan dhaabbataan gargara waruutu eegalla. Wanni irra bartan maqaan isaa maquma isaa kajoo kana Buluuqul Maraami jecha gartee. Hongogee yaada من أدلة الأحكام, daliila ahkaamii irraa, daliila ahkaama kamiit irraa? Daliila ahkaama ati barachuu deemtuu san daliila barbaachisaa jechuudha bara. Maali barnoonni? Barnoonni hoo maali hoo? Barnoonnummaan jaan kunu ilmiidha jechuun معرفة المعلوم jaallal, waan beekamaa takka beekuudha. بإدراكه على ما هو في الواقع, akkaataa inni jiru beeku ilmi jechuun akkas jechuudha. Akka inni hin jirre namni beeku hoo hizaaban qabu haa. Akka inni fedhe akka beeku. Namni akka inni fedhe beeku hizaaban qabu. Garuu ati wanni si barbaachisu maali? Akka inni wanni san lafa jirtu beekuudha ilmi jechuun tanaa. Daruuriyyii jira, muktasabaa jira ilmiin tun. Wallaala jechuun hoo maali jenna? Wallaala jechuun تصور المعلوم على خلاف ما هو عليه. Waan takka akka isiin hin ta'initti ati akkas yaada kee keessa jiraachuu. Ati ni beeyta, akkam beeyta? Akka isiin hin ta'in beeyta jechuudha. Akka wanni san sirritti taate otoo hin ta'in akka isiin hin taane beeytaa jechuudha. Beekumsa kan amma lafa guute kan akkanaati. Ni beeytaa boo, eeniin beeka. Mee maali wanni tun? Waan biraa hima jechuudha. Wanni san maal jennaan boo? Wallaala jennaan. Waan takka akkaataa isiin hin ta'in himuun san wallaalaa jennaan. Beekumsi kun, wallaalli kun islaama jaaniin. Wallaala جاهل مركب fi جاهل بسيط jaaniin. جاهل مركب. Akka keenya amma nuti warri asii walitti galee kun aboon beeynuu ni barannaa jennee walitti dhufnee bira jira keenya. Alhamdulillah, جاهل بسيط ta'uu keenyaaf. Kun nagaya. Maaliif? Hin beekuu kana eega beeyte niin baradhaan dirqama akkasirra ta'e ni beeyta waan ta'eef as dhufte jecha. Kuni galata Rabbiiti. Kaan جاهل مركب jaaniin. جاهل مركب kun maali? Fixe jee taa jechuudha. Namni ilmii naa ol beeku hin jiru jee. Kuni barsiisuun hin danda'amu. Li'annahu sammuu isaa keessa maal fikkate beektaa? Beekumsa fikkate beektaa jechuudha. Ilmiin tun sadarkaa hedduu qabdi jira keenya. Ilmi yaqiinaa jaaniin ilmi yaqiinaa akka isin jirtu sana qulqulleessitee beekta. Ilmii zanniidhaa jaaniin 75% waan san ni beektaa, garuu harka 25 sirraa mama. Ilmiin shakkiidhaa jaaniin ilmiin shakkiidhaa 50-50, waan san hanga tokko irraa beekta, hanga tokko hin beektu. Ilmii wahmiidhaa jaaniin wahmiin 25% qofa irraa beekta, 75% waan san hin beektu jechuudha. Waliigallee mire? Haaya, waan takka qofaan isinitti hidha. Usuula fiqiitii fi fiqii waan jennuun ni jira. Fiqiin tun maal laalteen? Fiqiin tuni wanni man yuridillaahu bihi khayran yufaqihuhu fiddiini, nama Rabbiin khayriidhaan fedhe fidiin kana keessa barsiisa, isa faqiiha godhan jennuure. Fiqiin tun wanni isiin laaltu daliila ahkaamaa, ahkaama tokko tokko jala deemtee laalti. Tokko tokkotti akka mana jala deemtu kan akkasin laalti. Waliigalleemi? Kuni fiqii jaaniin. Barnoota akka ammas Imaam Ibnul Qayyim nu Zaadul Ma'aad keessa dhiyeessuu jiruu kaa tokko tokkoon jala yaanee akkasi buufnee baafnee, hadiisaan kaan bakka seenu dhoorkinee, kaan akkana goonee raajiha keessaa raafnee baafne san fiqii jaaniin. Maal jaaniin san? Wanni mana nuti dhiyootan qaroo Zaadul Ma'aad keessa qaroo jiru tun maal jaaniin afa? Eenyu namni tokko harka baasa? Waan amma dubbannerraa. Fiqiidhaa jenne, sheekh. Jazaakallahu khairan yaa seen. Fiqii jaaniin san. Akkasi buusanii baasanii bakka isiin seente mangalasii baasuun kun fiqii jaaniin. Tun fiqii. Usuulul fiqii doo maali jechuudha? Usuulul fiqiin tun mujmaluma qadaayaa yookaan waliigala kana akkaataa isiin itti taate ilaalti ilaala. Mee takkuma irraa isinii haa himu gaa. Waan namni dila kana biyya meeqa bahee, Keeniyaa bahee, maal bahee, kaan Yamaniin cabsee baasee keezii dila kana qo'ate, kitaabaan qo'atuu ni dadhabaa. Wallahi yoo qalbiin as jiraatte. Kanumaan beeka abbaan laal. Namni keezii dila san baasee as dhufe kitaaba kana qo'atee baasuu dadhabaa, qalbummaan as jiraannaa numaan hin jenne jechuudha. Waliigallee bee. Saniifuu usuulul fiqiin tun wanni isiin laaltu akka waliigalaatitti ilaalti, laala isiin akka waliigalaatitti daliila wanni kana laalti jechuudha. Fakkeenyaaf uummata akka fudhanne, amma gaa wanni kun yoggaan fi bishaan dhabne teemmumaan salaannaa waan juusan kaa, akkaataa teemmumaan itti salaannu fiqiin jala deemee deemee deemee, bishaan yoo akkasitti dhabaman, yoo akkana ta'e, inumaa yoonii fi maallaqaan argamellee jaangaa Imaamu Shaafiin faan gaara gubbaarra dhaabbatee, gaara guddaarraa dhaabbatee achirraa lallabee, man ma'ahu maa'un walaw bisamanin, aboo eenyu bishaan qaba, maallaqaan illee ta'uu niin bitaa, hanga joo takkatti akkas godha akkas godha. Fa'in lam tajidu maa'an fatayammamu, Rabbiin guddaan yoo bishaan harkuu baattan boo numa teemmuma godhaa jee, teemmuma akkamitti bishaan arkuu dhabaa, bishaan ijumaan akkana laalee arkuu baate moo kabiraa keessa rukuchiisin darasichi gaafa kan jihaatu tuulaa bira kara, Rabbi haa rahmatuufi, bishaan akkanuma ol ka'eeti mana kana keessaa bishaan hin agarreeti, fa'in lam tajiduu maa'an jee teemmuma godhee jedhan. Sheekha geessite darasaan ganama, aboo ati maaliif teemmuma goote? Sheekha, fa'in lam tajiduu maa'an, yoo bishaan ijaan arkuu baattan teemmuma godhaa hin jenne. Sii gala. Bakka inni jiru laallachuu. Bishaan bakka inni jiru laallannee bar, bakka inni jiru laallateeti silaa godhaa mire. Amma kun fiqiidha gaa, warri kana jala deemu kun. Sii galee? Amma usuulli fiqiidha maal laala? Ad-daruuraatu tubiihul mahzuuraata. Hoggaanii fi jabaatte laafinaa dhufa shari'aa keessatti. Maali wanni nama jabaate? Bishaan dhabni shiddaadha, dhabama rakkoo. Wanni inni fide maali? Teemmuma fidee jecha. Kanumarra qiyaaseetii mujmala usulli fiqiidhaa kun akkasuma yogguu rakkoon takka jabaatte waan silaa ati keessa jirtu san sii bal'isaa deemtii hajuu kana achumarraa laalee, maa laa yatimmul waajibu illaa bihi fahuwa waajibun faa jaa. Wanni waajibni isa wajji isa malee hin guutamne waajiba tahaa jaa. Waan silaa fiqii keessatti takka takkaan laallu san akka waliigalaatti akkasi sii deebisaa deemaa jechuudha. Namni fiqii qara'u usuula fiqiitiis itti qara'uu qaba. Mee gaa sanillee hin jennu, mee fiquma tanaa waa laallu akka jennu kanatti gaa amma sa'aan sagallan nu ballaman ustaaz waliin. Ustaazni keenya kaa silaa sagantaa kana nuu kaayu 9 bira hin dabarsinaa jee, sa'a salawaataatii fi ta du'aa'iitiittis hin nyaadhu akkasi gaa jara keenya. Nama meeqaa keessanii buluu ka bitate hangasuma harka naa baasaayi. Nama meeqa buluuga bitate mee niin laala. Namni dila kana keezii qo'atee waa meeqa beeku ka gariin high school fixe. Ka gariin waa meeqa qare. Ka gariin kitaaba kanaa dhoyseetuma ta'an malee yeroo meeqa gaa amata 20 dabre kana usulu salaasa, arba'iina, riyaada waa meeqa qare. Oo albaasaa gaa harkaa warri buluuga qabdan.